nagaa keessan akkam jirtu fayyaadhaan akkuma akkam jirtu nagaa keessan isiniin jedha. Nagaa faraarri waaqayyo isiniif haa baay'atu lafa jirtan iddoo jirtan hundumaatti isin nagaadha maatii jaalalaa kam nagaadha nullee jirra. Inoo sa'aatii kana geenyeerra. Egaa argamuun hin caala waan hunduma. Baga jiraattanii baga fayyaa taatan isiniin jenna. Egaa kunoo nuyi sarara geenyeerra. Waaqayyo galata argatu akkuma ta'etti. Kolla'aatu kolla'amaatu lolamaatu kufaatu maka'aatu har'a isin geenyeerra jirra isiniin jechuu barbaanne. Isinillee baga jiraattan lafa jirtan hundumatti nagaan araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Dheengaddaallee firaankii isinirratti hojjedheen ture. Yaadattu dheengadda viidiyoo dheengaddaa irratti hin deecheerti Tigistii isiniin jedhee baay'ee gammaddanii baay'ee akkasin gammaddan baay'ee akkasin nu eegaa jirtan isin adda baafadheera. Egaa erga gaafa sanaati immoo lola biraatti nutti ta'e. Egaa lola san hundumaa keessatti immoo waaqayyoon akka nu gargaaru waaqayyo akka waan hundumaatti mo'icha akkuma nu yaadne akkuma isin gammaddan baga gammaddanii haa gammaddan namoonni baay'een komantii baay'ee nu barreessitanii nu jajjabeessitanii hawwii keessan nutti ibsattaniirtu. Kanaaf nullee baay'ee gammanne amma kana nu jajjabeechuu keessanitti baay'ee gammanneerra. Egaa hin deenye xiqqoo argasiis immoo xiqqoo haalli isaa nutti geeddarame haala xiqqoo ishee dhukkubsatte ergasii. Kanaaf lafa jirtanitti waaqayyoon akka nu kadhattan kan nu jajjabeessitan isiniin jedha. Isin malee maatii biraa hin qabnu. Dhuguma baay'ee jajjabina karaa keessan waan baay'ee barreerra. Sagalee keessan gaafa isin nu barreessitan komantii gaafa nu barreessitan hin jajjabaannatti maatii keenya ta'uu keenya sanumatti himachuu barbaanneti. Kanaaf ergasii namoonni baay'een akkas godhii akkana godhii mana qorichaa akkasii waan akkasii fayyadami jechaa jira turtanii. Waa fayyadamu wanti nu hafe hin jiru. Egaa guyyaa waaqayyo malee wanti ta'u hin jiru. Kanaaf xiqqoo ishii baay'ee hamma egaa waaqa nu kadhadhaa isiniin jenna. Lafuma kamitti amantaa qabdan kamiin waaqa nu kadhadhaadha isiniin jechuu jaallanna. Koshii ergasii erga gaafa torban har'aati baay'ee xiqqootti cime. Ergasii asii akkuma ilaaltan mana qorichaa iddoo adda addaatti deemu qoricha adda addaa funaanu waan nu hafate hin jiru. Egaa amma guyyuma guyyaadhaan bakka tarii doktoriin as ga'ee jiraachuu danda'a seeranaa sa'imee qoricha akkanaan jira jedhee naaf himu nama barreessu. Kanaaf rakkoon hin jiru doktoriinis jiraattanis malan muhiimaa isiniin jenna. Namni ittiin fayyadu qoricha ittiin fayyadu qoricha ittiin fayyuun jiraata yoo jiraate wanti lafa kanarraa waan nutti manumtuu hin hafne. Egaa karaa bashaa immoo hin danda'amne karaa aadaatiin haja garaatti baatteertuuf hin danda'amu waan nuun jedhan odeeffannoo akkasii qabna. Kanarraa kanaaf wanti nu hafate hin jiru. Iyyaalla akkana godhaa dhufsan godhaa akkasii kanatu qoricha kanatu akkasitti furmaata ta'a nuun jedhanii namni baay'een inni nutti himu. Egaa humtuu karaa keenya wanti nu hafe hin jiru. Waaqayyoof garuu hin danda'amu waan hundumtu. Kanaaf akkuma ilaaltan kunoo wanti mul'achaa jirtanitti fakkaate. Ciiftee jirti asumaan akkuma ciiftetti illee nagaa qaba. Sagalee koo dhagaa jiru waan ta'eef waltajjii. Ati akkuma ishii haaluma jira jedhee deettaasa'e. Jira hin duune. Booda eedachi wada geetaa eedachi warfannaa jiru hin beektu. Akkana jechuurra hin deemte jettanii. Duutee jechuurra booda amma waa kanaa kadhadhaa. Qalbii miti natti cimee jira dhugaa dubbachuuf qaruma qaniin na baa jira dhukkubichi hin beektu isinitti madheen ture kana durasi.
Kanuma qaninna bahaa jira lana natti muddeeyyuu malee sorsaan gadda sobee biraankii sin godhe ani garuu yeroo sana dhukubaa jira mana qorichaan burga torban irraati hin deemne torban jimaata darbeen dhaqee ergasii qorichuma adda addaan fudhadha malee marfeen akka manne ergasii deemee isumaanuu natti furuddidee adaraa warri fayyitan illee yoo jiraattan dhukkuba kanarraa hin beektu qinxaalota akka ta'e isinitti himeen ture. Warri dhukkuba kanarraa ittiin fayyitan kana dura dhukkubsattanii yoo jiraattan waan ittiin sin dhiise sana adaraa naa himaa. Adaraa isiniin jedha har'a moosurumaa hunda dhiigee isiniin jedha bakka soorsa tufte jinaasa'e. Tumte jinaasa'e. Kanaaf rakkoon qabu. Waanuma goon wallaallee marii dhufne gamaa baddanii nu yaaduu Waldaa Israa'el daansaaf adeemi gastaawusii faa gali jettanii gastaawusii birrii ittiin galuun qabu ani gastaawusii birriin isaa baay'eedha. Waldaa Bishooftuu dhaqeen ture zayitiin isaa kunoo mana kana hin jira. Namni miti kamiyyuu waldaa kiristaanaa keessatti numa naaf kadhatu numa na dide malee gastaawusii galuuf immoo waan ittiin gastaawusii galuun qabu. Lamman immoo danda'ee hin taa'u makiinaa keessallee isiniin jira ishee. Kanaaf rakkoon hin jiru. Egaa Waaqayyo nu kadhadhaa inni guddaan kadhannaan murteessaadha. Lafa kamittuu Waaqayyo kan nu gargaaru. Nagaatti immoo dohii kam ta'eeti amma tokko xiqqoo dhukkubichi fooyya'aa waan jedhamu nama baay'eerraa hin dhageenya. Todeecha ta'eeti immoo xiqqoo ishee akkaataa kanatti ittiin cimu waan nun jedhu namni baay'een mala kana nutti himu. Egaa guyyaa malee immoo da'uun hin danda'amu. Oduu silaa har'uma ta'eeti nu dasnuudha. Toorra deechee silaa. Egaa daa'ima wajjin rakkatta mooree ana wajjin rakkattaa ana wajjin rakkattee. Daa'imni oduu lafa geechee rakkoo hin qabu. Daa'ima namaafillee kennina. Mangistiidhaafillee kennina. Mangistiin illee hin barbaada. Si yaalladhee sanaan boodallee booda naa deecha. Isiniin jenna. Egaa baguma nagaa taatan isiniin jenna. Fayyaa ta'a ammalleedha. Ammallee nu jajjabeessuun keechan nu bukkee dhaabachuun keechan. Amantaadhuma wal barbaadan haa qabaatan achumatti naaf haa galatanii nu jajjabeessuun. Amantaadhuma kamirratti ta'uuti. Waa fedhanitti haa amananii naaf haa galatan. Jajjabeechaa nu gorsaa laafneerra bakka homaa abdii fixanne waan harkaa qabnus mana qorichaatti fixanne. Egaa jajjabinni keechan immoo murteessaadha. Ayizoo nuun jedha. Duraan komantii nu godha, sheer nu godha, maalii nu godha inni amma isarra abdii kutannee karaa keenyatti naanna'aa irra. Egaa si wajji wal barree immoo egaa amma ammatti dhuguma akka obboleettiitti akka obboleettiitti akka haadhatti akka abbaatti karma keechan namoonni nu jajjabeechan. Karma keechan ayizoo kan nuun jedhani dhugaadha. Wassoba hin qabneedha. Yaada gaarii namoonni nu qaban baay'een jiru. Kanaaf rakkoon hin jiru. Waaqayyo nuti isin haa eebbisu si wajjin haa ta'u jenna. Ammas jabinni keechan ammas nu gorsuun keechan karma ta'e fala nu malaa isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa fuuluma keechan arguudhaan inni fuulum keenya hin jiru ijoollee summaa badanii maal ta'anii namoonni jettanii nu eegdan jirtu. Anumaaf fuulli nu sunxuurra'e yaadni isaa nu qabate ol ba'uu gadi ba'uu nu hin dandeenye. Egaa yeroo hundumaa eegumsuma ta'e. Kanaaf nu eebbifama. Waaqayyo immoo si wajjin haa ta'u. Fayyaa ta'a. Waan hojjettanitti milkaa. Gaanillee nagaa yoo ta'e gorsa waan madda addaa waan tokko jabina tokko isiniin dhaamadhee yaadee ture. Kanaaf na barbaachise amma deebise. Isin immoo qooda bakka nani yaade sana immoo isin na gorsuun na jajjabeechuun keechan amma isiniin jechuun barbaada.
Maarree dhuguma erga gaafsana kaaseetu berii kanuma qaniinatti ta'e. Kanaaf kana fakkaataa fayyaanaa ta'a. Guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Asuma irratti goolabuu barbaada. Fayyaanuu ta'a. Laayik gochuun dagatina. Adii sanii qorichuma nuufaa himan. Qoricha immoo hin ta'a kan jettan Nuufaa immoo kadhatan waan barbaadetti amanan nuufaa kadhatan. siniin jennaa fayyaanuu ta'a.